Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoonni chaanaala Hordofaa Tiyuubii fi Juudii Peej hundi keessanuu bakkuma jirtanitti rahmanni Rabbii isin haa dhaqqabu jecha, arraan tana seenaa akkaan na gammachiifte, seenaa hedduu natti tolte takkan qabadhee isiniif dhufe duuba. Seenaan tun seenaa dhugatti gartee booddeen isiidhaa nama gammachiiftu duuba. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, warroonni gartee maatii chaanala keenyaatii hin tahin, akkasumallee gartee warroonni gartee maatii chaanala keenyaatiif haari'a taatan, chaanala keenya subscribe, share, like godhuudhaan, akkasumallee peejii keenya like follow godhuudhaan jajjabeessaa. Akkanitti tuudutti gartee seenaa babbareedduu ajaa'ibaa qabannee isiniif dhufnuuf nu jajjabeessaa isiniin jecha, kallattumaaniin duuba gama seenaa mucaa kanatti isinii seena duuba. Mucaa tokkotu ture duuba. Mucaan kun mucaa ajaa'ibaa, mucaa hedduu gartee Rabbi sodaatu tokko duuba. Mucaan kun lafaa ka'ee gaaf tokko gara gartee hajjii godhuudhaaf gama magaalaa Makkaa dhufe duuba. Erga magaalaa Makkaa dhufee achuma dalagatee, waan dalagata saniin biyyatti isatti deebi'ee fuudhee bultii jaaree jireenya gaarii jiraachuudhaaf ka'ee hajjii dhufe duuba. Amma erguma hajjii dhufeen booda hajjii xumuree hujjaajoota malee gartee haalli jireenyaa hamaa waan ta'eef akka godhu wallaallaan guyyaa 3 guutuu duuba beelaan bishaan zamzamaa dhugaadha jiraachaa ture duuba. Osoo gartee bishaan zamzamaa kanaan guyyaa 3 guutuu jiraachaadhaa jiru, haalli gartee guyyarraa guyyatti hammaachaadhaa dhufnaan ka'ee masgiida seenee salaata asrii salaatee achirraa gad bahee duuba hulaa guddoo Makkaa tan Beeytal Haram tanarra dhaabbate duuba. Hogganii fi dhaabbatee osoonii fi gartee ifiin haasawaadhaa jiru, guduunfaa ajaa'ibaa, guduunfaa magarroo takka tan ajaa'ibaa tan maramte takka halaalarraa arge. Yeroonii fi arkuu deemee duuba guduunfaa tana fuudhe. Hogga guduunfaa tana fuudhu guduunfaa tana banee laale duuba. Hogga guduunfaa tana banee laalee wanni keessa jira waan ajaa'ibaati. Subhaanallah. Daayimandii akkaan bareeddu tan gartee riyaala 100,000 bitamteetiitu achi keessa jira duuba. Kana duuba mucaan kun waan tana fuudhee dhooyfatee gama biyya isaa akkaataa gartee ittiin jiraatu mijjeeffatee fuudhee ilmaan horii jiraachuu ni danda'a. Walaakin wanni takka isa qaxab jette duuba. Wanti tun haqa namaati, abbichaa deebisuu akka qabu murteesse. Inni gartee namni ilmi namaadhaa na arkullee baatu, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Rabbiin kiyya gartee ka ol ta'e sun na arka je'ee duuba waa murteeffate. Wanni inni murteeffates duuba maali yaa obboleeyyan kiyya? Wanna tana arkadhee gurguradhee ittiin jiraachuu tiyya taniin an gartee arkata wanna tanaa gammachuu tiyyarra gadda gartee abbichi gartee daayimandiin tun jalaa baddeetiitu irra caalaa, yoonii fi gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbicha gartee daayimandii guduunfaa tanaa natti ka fidu taate nin kannaaf je'ee ka'ee duuba hulaarra dhaabbate duuba. Osuma inni hularra dhaabbatu jiru, namtichi tokko gartee nama guddaa umriin gartee achi deemtee nama dullacha wahiiti fiigaa dhufe duuba. Hoggani fi fiigaa dhufu, yaa jarana, yaaboo gartee guduunfaa magarroo takka gartanii yaaboo jechaa iyyaafachuu eegale duuba. Kana duuba mucaan kunis maali yaa adeeroo kiyya, maali yaa abbaa kiyya jennaan, bar guduunfaa takka gartee ta ajaa'ibaa takkaan na jalaa badee jee duuba. Mee guduunfaan tee ta akkami jennaan, guduunfaa magarroo jee itti hime duuba. Mucaan kunis keessa isiitii maal qabdi jee gaafate. Yeroonii fi gartee keessa isiitii maal qabdi jee gaafatu, keessa isiitii daayimandii miciyyoo tiyyaaf takkan qaba, miciyyoo takkan qabaa isii bitee keessa jira jeen duuba, taniin 100,000 biteef, riyaala 100,000. Mucaanis wa takka hin jenneeni hoodhoo jee duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mee ilaalee obboleettii daayimandii riyaala 100,000 bitamte fuudhee abbichaaf dullacha kanaaf duuba kanne. Saniin booda dullachi kunis ajaa'iba itti taatee, si dardarri yeroo akkammaan tanaadhaa dardarri kanaa ni jira. Sa'a gartee ilmi namaadhaa waa hatutti, waa lafa harkatee dhiisii haqa namaa barbaadutti duuba gartee ilmi namaadhaa dardarri kanaa ni jira jee ajaa'iba itti taatee riyaala 1000 fuudhee duuba hoodhomee je'eenii gammachuudhaan ujuraa baanan san hoggaa waa lafaa argan gartee afaan waraabeessaa ta'an san gartee itti kanne duuba. Mucaan kunis ni dide duuba. Maaliif na harka didda jennaan, riyaala 100,000 gartee nin dideetiin rabbii kiyyaa jecha sii deebisee qarshi kumaaniin gartee riyaala kuma kana. Riyaala 100,000 kana qarshii yookaan immoo riyaala kumaanii jijjiira, abadan hin jijjiiru. Antana sirraan fudhadhu, ajrii tiyyee yookaan sawaaba kiyya rabbii kiyyarraan eeggadha je'ee dhiisee duuba biraa deeme. San booda qaallichinis ka'ee kara biyya isaatti kutee, mucaan kunis dalagaa barbaaddachuudhaaf ka'ee duuba deeme. Erga xiqqoo dhaabbateen booda magaalaa keessa deddeemee dalagaan hin jirtu, dalagaa dhabnaan gara biyya isaatti deebi'uu murteessee ka'ee duuba doonii yaabbatee kara biyya isa deemuudhaaf mucaan dardaraa kun lafaa ka'ee bahara gubbaa doonii yaabbatee sosso'e. Erganii fi gartee guyyaa muraasa deemaniin booda waan isin ajaa'ibu duuba qilleensi dhufee doonii inni irra jiru sana garagalche. Ilmi namaa achirra jirus hundinuu ni dhume duuba. Subhaanallah, duuba mucaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa baasuudhaaf doonii garagalte tana keessaa xaawulaa yookaan immoo luukii gartee tan dooniin irraa tolfamte takka kanneefi sanirratti maramee osuma achirra ciisu, dooniin tun mukni yookaan immoo gartee xaawulaan tun osoo qilleensi gamanaa fi gamana oofu, osoo gamaa gamana oofu, osoo gamaa gamana oofu, magaalaa inni hin beeyne, magaalaa addaa takka xarafatti duuba isa baase. Saniin booda duuba erganii fi achi isa baase booda magaalaa ajaa'ibaa takka tan gartee akkaan timirri keessa guutu, tan wanni adda addaadhaa keessa jirtu, magaalaa masgiidaan gartee marfamte, magaalaa akka garee akka ajaa'ibatti imaana qabdu, ummata gaggaarii tokko arkee achumaan masgiida seenee salaate duuba. Yeroonii fi masgiida salaatee achumatti gartee achi bulee, namnis gartee nyaataa fi waan inni dhugu gartee miskiina jechuudhaan fidanii fi kannaniif. Osuma gartee masgiida kana keessa jiru qur'aana tokko banee hogganiif ilaalu, qur'aanni kun duuba, subhaanallah, mee ilaalaa dubbii ajaa'ibaa, qur'aanni kun ciramee jira duuba. Qur'aana cirame kana duuba mucaan kun fuudhee barreessee bakka gartee qur'aanni irraa cirame san bakka buuse. Yeroonii fi gartee inni bakka buusu ummanni biyyaadhaa ajaa'iba itti taate. Barruu ni beeytaa? Ee je'een duuba. Nu barsiisi je'aniinii duuba gartee yeroon itti dhufan tole je'een. Laal dubbii rabbii: waman yattaqi Allaaha yaj'al lahu makhraja. Rabbiin nama isa sodaate hulee bahiinsaa isaaf godha duuba. Rabbiin sababuma kanaan duuba achitti osoonii fi isaan barsiisu qur'aana afaaniin illee banee qur'aana afaan arabaatiin qara'uu eegale duuba mucaan kun. Ummanni kana lafaa ka'ee, hay, afaan arabaatiin qur'aanas qara'uu ni beeytaa jedhaniin. Na'am, nin beeka ee jeen duuba. Hogga inni akkana ja'uun ummanni biyyaatis nu qaraasisuu qabda ja'aniini magaalaan guutuun duuba akka inni qur'aana qaraasisu gaafatanii qur'aana qaraasisuu eegale duuba mucaan kun, subhaanallah. Saniin booda achumatti imaama biyyaa godhanii achumatti osoo salaachisu yeroo dheeraa erga tureen booda gaafa kaan duuba nin gala'anii kara biyya tiyyaadhaatiin deebi'aa. An biyya tiyyarraa sababiin itti dhufe jaaladhee osoo hin tahin dooniin naan garagalteetiin duuba gartee rabbiin biyya teessan tana na fide, nin gala jennaan, laa, biyya teetitti galuun qabdu, nu dhiiftee eessa galta? Masgiida eenyu salaachisa? Eenyu biyya tana barsiisa? Duuba asumatti gartee si fuusifnee waa hunda sii goone jennaan, duuba ani fuqoraa miskiina rabbiiti jennaan, waan barbaachisu guutuu nuutati sii godha, wa takka tanaaf hin dhibin, intala takka gartee tan saaliha ta abbaan isii nama gaarii takkaa jira, isii sitti fuuna jedhaniin duuba. Tole je'ee duuba taa'e inni, subhaanallah. San booda miciyoo saaliha akkaan rabbi sodaattu takka duuba qaadhimanii fi isii itti fuudhuudhaaf waa hundaa xumuranii, yeroonii fi gartee sargiin geessu sargii godhanii akkasit duuba miciyyoo tana fuudhee manatti wajjiin gale, subhaanallah. Yeroonii fi gartee miciyyoo tana fuudhee manatti wajjiin galu, halkan kana gartee guyyaa sargiidhaan fixanii galgala duuba aruuza ilmi namaadhaa yeroo seenu, miciyyoon tun uffata irriibaa uffattee achii as baate duuba. Yeroo miciyyoon tun uffata irriibaa uffattee achii as baatu, morma isii irratti, yaa subhaanallah, maal arkee? Daayimandii ajaa'ibaadhaa duuba gartee arke. Hogganii fi arkuu rifatee duuba. Hogganii fi achi je'ee laalu, daayimandiin tun ajaa'ibaa. Daayimandii inni gartee waggaa meeqa dura gartee, subhaanahu wa ta'ala, jalaa baddee qaallicha dullacha san jalaa inni gartee makkatti lafaa arkee abbichaa deebise sani duuba. Ajaa'iba itti taate duuba dubbiin rabbiitu. San booda duuba ati abbaan kee isa jira jennaan, akkana akkana jetteen duuba jaartiin isaa tun. Dafaa naa yaamaa je'ee abbaa kana yaamsise, subhaanahu wa ta'ala. San booda yaa abbaa kiyya ati gartee waggaa akkanaa dura amata hangana dura gurba hajjii gootee jirta jennaan na'am hajjii godheetiin jira jeen duuba. Mee maaltu si mudate hajjii sanirra jennaan yaa bomeen irraa dhiisi dubbii ajaa'ibaa takkaan na mudatee bar jeen. Miciyyoo tiyya tanaaf kannaa yookaan giiftii daayimandii amma irra jirtu tana biteetiin achitti duuba gartee na jalaa baddee turte. Yeroo tana mucaan tokko gartee daayimandii tana lafa harkee naa kannee jeen duuba. Mucaan sun mucaa akkaan rabbi sodaatu hedduu ajaa'iba natti taateetiin qarshii gartee yookaan riyaala 1000 illee kan hinaan lakkii an ajrii rabbii kiyya irraan barbaadu malee sirraan barbaadu qarshii riyaala 1000 tana gartee daayimandii guddoo tanaan hin jijjiiru ajrii tiyya kaaliqarraan eeggadha jee na didee. Duuba san boodaan illeen ergan gartee achii deemeen boodan yoo rabbiin kiyya dhuguma mucaa kanaa wajjin wal nagarsiise miciyyoo tiyya tana mucuma saniin fuusise jeetiin akka malee du'aa rabbii kiyya duuba booyee kadhadhe. Duuba gartee rabbiin isaaf hin qoonne isa dhabnaaniin duuba ati miciyoo tana fuutee maaliin godharee jeen. Mucaa gartee silaan akkasitti isa fuudhuu barbaadu san dhabnaan ati fuute rabbi sii qoodee jeen duuba. Hoggo kana mucaan dardaraa kunis ajaa'iba dubbiiti. Dubbii hikmaa qabdu bari yaa abbaa kiyya anaa bara ka gaafa sayi kan gartee bakka akkana je'ee duuba milikkata hime. San booda booyanii haarayatti sargii godhanii warri biyyaa guutuun Allahu Akbar jedhanii duuba gartee takbiiraan magaalaa guutuun gartee ajaa'ibatti taate akkasitti duuba haarayatti sargii lammaffaa godhanii duuba jireenya gaarii jiraachuu eegale. San booda duuba mucaan kun maal ja'a? Mee ilaal dubbii ajaa'ibaadha. Osoon gaafa san daayimandii san rabbii jecha rabbii kiyya sodaadhee isaa kan nu baadhee si galtee rabbiin jireenya kiyya nan jiraachisuu jedha duuba. Maayii irratti wanni inni dubbate maali? Ani duuba rabbii kiyya sodaadheetiin daayimandii tana fuudhee abbichaa deebisee rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin daayimandii tana intala saaliha intala bareeddu intala gartee rabbi sodaattu intala dubraa bareeddu wajjin daayimandii tana duuba natti deebise je'eeti duuba ajaa'iba seenaa ajaa'ibaa tana duuba dubbate duuba. Waman yattaqi Allaha yaj'al lahu makhraja. Rabbiin nama isa gartee sodaate hulee bahinsaa isaaf godha. Tanaaf duuba akkana je'an duuba. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu. Wanni je'aniif tanaaf waan atakka waan rabbii jecha ati dhiifte waan gartee ati rabbi sodaatte wanna kana rabbii kee sodaa isaati jecha dhiifte rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan san caaltu duuba bakka namaa buusa. Tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni daayimandii san rabbii jecha duuba rabbii isaa sodaate waan tana abbichaaf barbaade rabbiin subhaanahu wa ta'ala intala saaliha intala dubraa bareeddu tan gartee akkaan gaarii taate duuba subhaanahu wa ta'ala rabbiin daayimandii sanii wajjin isaaf deebise duuba. Duuba obboleeyyan kiyyaraa duuba obboleeyyan kiyya seenaa tanarraa mee maal baratnaa maal barattamne mee nu keessa ni jiraa namni gartee rabbiif jecha duuba subhaanahu wa ta'ala waan san dhiise. Tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan takka hogganii fi isaa jecha dhiiftee rabbiin waan sanirra khayrii qabdu namaaf kenna. Yaa Rabbi ummata kanarraa yaa Rabbi nu godhu. Rabbiin gartee nama akkanaa Rabbi nu haa godhu. Inshaa Allah duuba obboleeyyan kiyya seenaa tanarraa waan hedduu akka isin barattan abdiin qabaa. Seenaalee biraa babbareedduu akkanaa tana akkan qabadhee isiniif dhufu akkan gartee mooraalii ajaa'ibaatiin seenaalee garagaraa waan babbarsiisuu ajaa'iba qabadhee isin dhufu chaanaala keenya hordofaatii subscribe, share, like nu godhaa. Akkasumas gartee peejii keenya Juudii Page kan jedhu like, follow nu godhuun nu maddii dhadhaabbadhaa nu jajjabeessaa hanganiin gartee seenaa biraa qabadhee isiniif dhufu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.